waan argamu waan akkana godhee badiinki amma sheek badiinki yasiin jedha rakkoon qabu sheek amma akkana godhama sheek akkana godhama ani akkuma isiniin saahiba Alex illee saahiba kiyya murtii guutuu illee saahiba kiyya Hamza Shejjaab illee saahiba kiyya anaa kana rabbiin jidduu magaalaa kanatti ka durrii illee shifta illee sheeka illee guddaa illee hiyyeessa qabaata illee rabbiin naa laaffise hunduu akkuma isin yaadatan kana yaadatan adri guyyaan guyyaa araaraa isinii haa ta'u isiniituuf negga isin dhiifna isin galmadeemtanii saggeettan murtii guutuu galchuu afachaa ka ittiimlee kaanee galchaa arge murtii guutollee in galchee Hamza Shejjaab illee wal jala jiraanne birbiraan finnee Ustaaz Maamma Bayaan illee finnee nama hundaa rabbiif jecha kabadii qabu kabadii isaa beekee dhiifama jecha kabadii ufii fudhachuun illee rabbiif jecha dhiifama gootanii fi isin kaayyoo qabdanii yoo galma keessan qabsoo keessanitti fuuftanoo ka kana booda isin dubbate anatu isinirraa dhogiraan hundi kenna akkam jettan sheeka waan kanarratti. Kawallollee mara araaramnee kamtu jira iyyure ka isin dhoggitan kan. Maal dhoggitanii? Murtii guutoo Hamza Shejjaab Maamma Bayaan. Na caqasa nama kana kulli fiddanii miyam. Yoonan namni tokko sheekaa roobee lafaa ka'ee waan kana na godhe yoo jedhe birriillee na qaxxaa dura namni ammootiin sammuu dhungatee afoon jedhuwaan birriillee na qaxxaa takka dura waan namaan hin jedhu eegaa namni waan aan jedhe booda maan aan jedhe jedhee eega sanuu daangaan adda bire lolaan murtii guutoo keessaan kadhadhee na dide hatta abbaa shittootiin kadhadhee na dide keessaan kadhadhe eegana maal jedhe maqaa isaan dhoyne namoonni magaalaa roobee dhuftanii tiktookarri waan akkasii dalaydan dafaa ofiimaa jedhe na dide keessaan itti katabe seessaan itti bil na dide zin jedhi murtii guutoo jedheen aganuma jedhe zin viidiyoo kiyoola zin arargeen dubban waan arargeen kaan fuudhee kan daggalchee waa hedduu haasa'e ana akkas illee haasa'uun barbaadu waan namni haasa'e. Amma isin alaabudhaan nama wal dhabdanii kam wajjinu harri guyyaan guyyaa araarati araaramuuf qophiidhaan ishee kaki. Wallahi ani jechaan wanni isin bichaan naa beeytan wanni isin bichaan naa beeytan rakkoon qabu rakkoo takka hin qabu nama tokko. Asli yaada kennan qoya ishee karraa fixannee kennattani. Abbaa fere wajjin araaramuuf daangaa waliin dabrinneetii miti ilaalaala ummata kana mara keessa lafa walirraa binneetii miti mana walirraa binneetii miti. Har'as dhugaa irratti jiraadhee dhugaa irratti du'uu barbaada. Atis dhugaa barbaadda. Dhugaan qal'attullee ol baati. Na dhagaya qal'attullee nama tokko bira jirti rabbi jedhee nama hin cabsu. Nama hedduudha kun jedhee rabbiin nama san ol hin fuudhu yoo dhara dalagan. Yoo dhugaan nama tokko bira jiraatte kootiin illee irra haa cittu rabbiin dhugaa waliin taa'e. Wakuunuma as-saadiqii. Dhugaa san dubbadhee dhugarra du'uu jaalladha waan ta'eef ani namaan daangaa walitti qotadheetiin diinii barsiisa. Namni diinii waan gaarii yoo namaa hime fuulduraafillee osoo waan dharaa ka dubbadhu taateen hadii sanarraan fudhattan ka kijibaa sanii naan jettan ka waan akkana haasawu kanaaf uf eeggadha Aleksi Taayyee dhugaa jirtu dubbadhu isarra dhufte saahiba isaati namni martuu saahiba qabaanillee gooddanyaa qaba gaafa gooddanyaan kiyya balleesse garuu si balleesse jedhaan malee ani tarabbii san laala malee tanamummaa sana mootiin hin taatu booda namni waluma dhufa yookaan firummaa walii qabnaa bara Oromoo namoo yookaan haada wal keessa jirtii bara ka Arsii ka Shawaatii waa jedhuun dandeenya walitti dhufa waliin jireenya ammootiin lafarratti yoo gadi qabanii ilaalan namni wayiinatti dhufee imimmaan na boochise wallaahi eda obboleessummaan murtii guutoo dhufee gaafa madrasaa keessa waliin imimmaan na wallaahi garaa waa wal nyaattii walii haasaya namni kanaaf dhugaa san dubbadhu saahiba sanirra deemuun irra ani waasin goone awwalaaf yeroo awwalaa suuraa kiyya fayyadamtee eeksii irra goote in ture anammoo tapha sammuu fayyadama siin jedhe aslii kanan dagatin in tureen dagachiise in dagachiise eega dagachiise booda qab nama gataan in dagachiisa. Okay amma carraan ka warra kaanti ishee kaki yemmuu godha Aleksi Taayyee si tuqee akkasuma naa gaafadha Aleksi Taayyee si tuqee carraan ka ilus Alex kan Alex bro ilu miti no yaada qabna waan jedhan asli dubbadhu wayyee dubbadhu
Indagetu Alex. Aye. Jalqaba irratti araara erga ta'eeti. Nagaamu hin jiru sagaleen koo. Jira. Jira. Waduh. Ayyee wanta narratti barreesse Aleeksitu narratti barreesse Sheekni Roobee jedhan ani gaafa murtii guutuun qabamu murtii guutuu waa balleessuu danda'a. Badii hojjechuu danda'a. Waan inni hojjete kana erga harka seeraa jiraateeti kan isa to'ate qulqulleeffachuudhaaf shakkiidhaan kan isa to'ate qaama seeraati. Kan gadi ba'ee to'annoo jala oolchineerra akkas gooneerra jechuu danda'u qaama seeraa sana malee namni dhuunfaa gadi ba'ee nama tokko yakkamaadha. Akkas goone ni qabsiifne ni qabne to'annoo jala oolchine jechuun danda'u. Barreeffamni kun ija seeraatiin akkamitti ilaalama? Kanan eksiirra godhe suuraarra miti. Barreeffamadha. Poostii sanirra. Guyyaa san. Qaama seeraatti olii kunoo isaan mootummaadha yaada eega isaan hidhanii maaliif qaama seeraa faallaa deemu? Oye, itti dhumna. Ani mootummaadha, ani mangistiidha. Inni jedhamu kun immoo ana biratti fudhatama hin qabu. Mootummaan nuyi beeknu mootummaa doktara biyyiidhaan hoogganamu biyya kana kan bulchaa jiru. Jalqabuma jechi akka kanaa nama Sheeka Roobee irraa hin eegamu ture. Ani bakka hin jiraadhu. Teessoo kiyya bakka hin jiru mana kiyya dabalatee eenyuyyuu ni beeka. Paablikiidha. Dhoksaa tokko hin qabu. Sheekni Roobee mangistii waan ta'anii fi aangoo waa hunda maali ani GPS'dhaan maaliin hordofeetan furii akka inni jiru minaamin baree intini wanti gurraa akka kanaan barbaachisu jechuudha. Aleeksi bakka inni jiraatu namuu ni beeka. Abbaa fedhe iyyoo ta'e. Miidiyaarra oolla dubbachaa oolla. Mootummaa akkan ta'e mootummaa Sheeka Roobee mirkaneetti mufanneerraa erga araara jedhameeti nutis mufiirraa qabna. Nuti ijoollee isaaniiti yoo nuyi balleessin illee maaliif kana goote nuun jechuu qabu malee seera nuun to'atamu feesbuukii irratti kasasanii miti yookaan immoo qaama seeraatti dhaqanii na himatanii furii dhufanii na himatanii namni teessoon isaas jiraatu kun namni akkas jedhamu kun kasitti maqaa kiyya balleessee naafa gaafatamu jedhama malee bakka inni jiraatu naa eeraa akkas goona utuu amma yeroo sana wanti tokko gama biraatiin wanti tokko narra ga'eeyoo an Sheeka Roobee jechuudha kan narra jedhee tan fudhadhaan sii galee doogora kanaan barbaachisu. Alex Taayyee mangistummaa arragaaggataa hin jirtu. Dubbii dhugaallee dubbataa hin jirtu mangistummaallee arragaaggataa hin jirtu dhiifama naa godhu ta'uu hin qabu. Waan dhugaa dubbadhu ana suuraa kiyya irratti eeksi goote suuraa kiyya irratti rakkoo hin qabu maraafuu gabaabinumaan. Alex Taayyee ani nama kinoo mootummaa dhugaadha bakka guddaa gayaa jiru namuma keessanii Oromoodha yoo ati guddatte bara Alex Taayyeen guddadhe igalee yoo qabaatte na fayyadda Alex Taayyee yoo qabaatte sirra goree nyaadhee dhugee baya duwwaa waliin fayyadu af wallillaa dhumate tallaas af wallillaa akkas Alex Taayyee tahiyyaa askariyyaa lishee dabarsin thank you. Jaarsi milikee tokko abdii maa milite murtii guutoo welcome ustaadha welcome nama hundaa isin araarsin har'a sheekaa kiyya ishii garaa nu bal'adha. Anin bu'aati lu'ulu'aan asirra yoo jiraatte lakkoofsa tokko haa barreessitu bakka kiyya kana haaseente isin illee ni Sheekaa Roobee waliin walitti bu'iinsa amma warri Sheekaa Roobeetiin wal dhaba qabdan dhageeffadha hundi keessanuu ka onneen keessan qulqulluu araarama isaanii wajjin ofii godhuu feetan ani hunda keessanuyyuu isin jaaladha wallaan akkan oduun barbaadu qiimii duraan tare girrigirrii warra koomentii jechoota minaamina dhiiftanii onnee qulqulluun sheeka wajjin araaramuuf ergatan jechuu warri jala kana jirtan wanna darbe qilleensaaf sheexaanni haa kutuun jennaa karaa kanaan akkasitti ilaala carraa eenyuu kenninaa murtii guutoo jirta? Nenjire akkana asli. Nagaa sheekaa wajjin ofii walii godhuuf qophiidha. Fedha irratti malee hin ta'u jechuudha. Ofiitti.
maal itti balleesse? No jechuun namni arrabaa fi ilkaan wal dhabaa. Ooyi fi sheekaa wajjin walii godhuuf eeyyamamaadha. Hayyamamaa miti. Okay. Ustaazaa kenna. Maaliif? Gabaabinumaan keessa hin deemin Hamzaa Sheek Jaabirii dabarsi akka namaa. Ayya. Hayyamamaa daadii. Ayya. Ustaaz namni sheekaa maal waan. Sheekonni akka wal biraa bareedu. Salaamu alaikum. Asli osoo nan gaafatin ol na baaste maali rabbiin sodaattu saahiba. Laa jechuun har'a guyyaa araaratti sheekaa kennaa biyya teenya san keessatti isinirrallee beekuu fi miti tokkoffaa isinumatu halkanii guyyaa gurra nu duucha. Namni islaama guyyaa sadi caala waliin ooduu hin qabu, wal dollomuu hin qabu, wal xiqqeessuu hin qabu isinumarraa dhageenye isinumaa fi abboota keessa warra isin dabarsinaa dhagaa turre isa lammataati biyya Itoophiyaa san keessatti gara 4 kiiloo kanninitti salaatuun dhoggaa ture biyya sheekonni itti hidhamaa turte keessatti ara sheekaan roobee istaraayitu teel jiranii waan mootummaan dalage nu agarsiisaa jiranii mootummallee ta'uuf deemanii sinigalee jijjiirama kun jijjiirama amma nama sheekati nama islaamati dhufaa jiru kanallee asumaan deeggaruu tayaa waan gara keessatti xiqqashoo zanni walitti qabdanii isin lamaan sheekonni waa isinirraa barannu yoo ijoollee san wallolte silaa haa jettanii araarsuuf maltanii ofiyyuu girri keessa jirtanii homa kana isinirrallee wallaalallee taanu homa isinirraa dhageenye sababa godhannee oolchi walitti goosisuuf yoo sagalee kiyya dhageessan sirkii birallee kaatanii. Wanni reediyoo akkuma reediyoo goote qallichi asin jiru na fakkaate. Atarra maxxanni asli bareeda lalaasoo ni keeyyan malal akkam dhagay os qaallichaan kas dura taa'u kun Hamzaa Sheek. Hamzaa kitaaba. Walitti hin xixine araara jedhama lolan barbaadu jechuudha. Us qaallicha naan hin jeeyin wanti tunan Hamzaa Sheek Jaabir. Akkasii miti. Sheek akkasii sagantaa keenya bal'isiisan. Nuti bariitii lakki qaallicha maaliif jaa qaallicha eenyu isaan na uummate. Amma nuti wallaala yoo araaramne isin namni rabbi beeku garaa waliin jabaatan uummanni maa isarraa hubatan. Sadii rabbi eessa beekan inni diimkan beekan diinii mi wanni sheekaa roobee qabu maal taate asli. Isinoo beeytan. Aslumaan gaafii ta'a. Ustaaz. Diin naawus simee naawus. No isin diin rabbi beeytan ishiin haa wallaalu. Ani moo. Ani baramma wanni inni haasawaa jiru diinii miti. Arakiyyaan sitti haasawachaa jiru okkee. Nama wallolee araarsaa jirraa mi Sheek? Naawus guutaa Sheek Hamzaa Jaabir. nama haasawaa jiru. Waan jiru abaabatee san booda araarsinaa. Mee maal jettu isaa Hamzaa? Ani jarri kun ajjeefamuu qaban ogaaju maallaqa ayyoo guddoo isaatiin nyaadhee na ajjeesan eenyu ta'een na ajjeesanni. Maanuyyuu namni kaabaa rabbi diiguu asli jennaan himan dhiifne rabbi jecha walii dhiisuun hin jiru obbolummaan hin jiru. Hundiini siin gaafadha hundiini maati nama kaabaa rabbii diiguu kana ajjeesaa jechuun diini. Isa itti dhiiseef rabbi isaa amma asli nuti diinirra walii aarre naaf ishee kaaroobe. Diinirra nu aarse inni. Maa irraa walloltaniti. Maalirra wallolle isumaa gabbehee ajjeesaa jarri kun du'uu qaban dhabamuu qaban jedhu dhageenye malee. Araara fudhachuu jechuu isin. Lakki maaliif akka duunu yoo nu hime dhagee maaliif akka duunu yoo nu hime mootummaa tam taheeti eenyu taheeti isaa miti nuti mootummaan Itoophiyaatu si ajjeefna nuun jechuu hin danda'u. Dr. Abiy Ahmed lafaa keessiin ajjeesee jechuu hin danda'u. Dubbii sana lallaaftu mallaaltanii bira kuttanii ani wallaahi yooni nan sheekaa roobee jala deemee waan tanaan hin qabsiisin haareetti dhalataa Hamzaa Sheekaa. Du'a jechuun tun menaafsi murtii asli du'a jechuun tun maal isiniif fakkaate sa geema taphatanii du'anii kaan isiniif fakkaate.
du'a jechuun tamaachiin kutan sani tama awwaalaman sani. Duba inni eenyu taheeti eenyu mataa eenyuti isaa kanne kana jechuu kana. Fachuufi barisa sin gaafachuufi ree ustaaz Kana gaafatu dhume kana gaafatu. kanaaf si waamne asli yaada agannamne tokkoffaa kan duuf golo hamzaan ni dhufee inaalaarame Alex illee dhufee himatee waan himatu asli illee himatame karaa nagaatiin dhumate. Akka jirru araaraame malee walitti dhaadachuu lolaa fi miti xiqqoo naamusa manaa eeyine akkasitti haadha jechuu barbaade. Waan illee murtii federaalaati. Yoo dhaaduu ta'e namni martuun dhaadata akkas jedhaan gaafadhaa fi waan inni jedhu san karaa nagaati walaa gaafadhu jechuu barbaade. Waan biyyattan karaa nagaatiin gaafanna bar yaa ummata kiyya jaarri kun du'uu qaba jedhanii haddiin du'a kiyyaa maali murtiin du'aan akka kenname maali osoo jettanii bar silaa isheen illee utaaleen harkaan bu'u gadi. Haya takkaffaa. Dhugaatee sanuu jala isa gaafachuu barruuti Hamza Sheikh Jaabir Laal nama fadii balleesse naagalee hin gaafataa turre bar ani nama tokkotti illee dhaaddachuuf as ta'an jiru. Si galee yoo akka badduutti na fahamtan isa gartee biyya san keessa taa'ee dhaadatu maaliif dhaadateen jechaa jira malee waliin dhaaddachuuf naamusa mana keessanillee balleessuufi miti. Yoonii fi naamusa balleessaa jiraadhe isinirraan gabbu rakkoon qabu balleessa fi. Jara kiyya wanni Hamzaa bute wanni Hamzaa Sheikh Jaabir bute biran jiruu miti ree inni kaameraa biran jiruu mi jechuma tokkicha qaallicha jee santo osoo inni nu gaafiin deebisin isa bute malee Hamzaallee gaduma taa'ee seeraan nu deebisuu deematee waan osoo nuti dubbiin barini heeji qaallicha jee hanga soma baqa. Nageenya deema. Ani asli kiyya mana keessanillee jeequun dhufne. Mana nuti hin jeeqin akka waan jettaniif dhiifama yoon isinirraa jeeqe. Sheekaa roobee dubbii caafii qaallicha. Mana jeeqe isin gaafadha. Hamzaanii akkuma reef dura isiniin jedhee Ustaaz Hamzaalleen akkuma keessan nama baay'ee walitti dhiyaannuni deeffatanii jiranii miira keessa galan keessaa bayanii kottaa deebi'a. Deebi'a sheekaa roobee jedhiyatan galchee abdii barbaade. wanni immoo sheekni roobee qaallicha jedhanii hamaaf natti hin fakkaatu namtichi yookaan akkuma gurbaan sun yookaan namni sun jechuu yaadan malee hamaadhaaf waan jedhan natti hin fakkaatu illee silkii biran jiran jechuu yaadan natti fakkaata ilaalcha kiyya kun. Kursiin tolfata. Moo waan hafe immoo waan hafe immoo inni matu meen dhaggeeffanna. Sheeka Roobiyaa dhufan. Mee hangaafii takka isin gaafadhu isin maqaa kiyyoollee amnaanumaan ol seene. Jalqaba irratti namni nama diin baratee nama islaamaatii jettanii jennaanii waa dubbachuu barbaada. Namni islaamaa jalqaba hin kijibu sanuu namni diin himu hin kijibu maaliif hin jee beektaa? Ani amma ol deebisaa gaafamumaan gaafachuudha ol seene. Tokkoffaratti rabbiin diin baratan akka ittiin kijiban yookaan akka ittiin namoonni godhaniif himi. Waan eeyyamamaan ta'iniif waan isaanii asitti dubbachuun ullee isin eeyyamu. Sheekaa Roobee wajjin araaramuuf eeyyamamaadha jennaan eeyyamamaa miti jedha. Eeyyamamaa miti garuu kijiba isaatiin dubbachuu dhufe maaliif murtii guutuu anaatii isitti eenyu inni maal arrabsuun dandeetti eeyyamamaa eegalu. Araara yoo eeyyamamaa ta'e maaliif waan kana kijibdan jennee qabna. Araaraaf eeyyamamaa yoo hin ta'in gaarii isaanis hamaa isaanis dubbachuu manni murtii federaalawaa galmee Sheekaa Roobee. Allaqee daqqaqee. Ayyama hin fudhannu araara yoo hin ta'in arraba hin fudhannu kanuma dubbii. Yoo ayyamamaa taate araaramuuf no problem waan feete dubbattee kaatee ooyifii goote. Yoo araaramuuf ta'in federaalawaa galmee keessa jira. Roobee yoo ifilleetti fiimurra yoo balleessi. Haala dura nama san kijiba isaa itti himtee dhugaan dubbatamtee namni araarama malee akkasitti miti. Dura eeyyamamaa ta'uudha. Murtii akkasumatti dubbiin. Murtii guutuu. Jaarsummaa taa'amu kanatti amantee itti haa ta'uufi malee yaada keessa gurgurattee wani deemtuuf hin jiru araara eeyyamamaan ta'in. Maal jette Mansuure? Maal jette Mansuure? Murtii guutuus haa ta'u. Sheeka Jaabir Hamzaa keenyas haa ta'u murtii guutuus haa ta'u haraara hin fudhadhu jechuun mirga hin qabdan. Maaliif jennaan nuti Oromoo nuti Musliima Islaamni guyyaa sadii caalaa waliin ooluu hin dandeessu.
Hamzaan kiyya ka jedhaa ture natti dhaadhatanii suni totally unacceptable sirrii miti. Garuu murtii guutoonis heeyyamamaa ta'uu diduu hin qabu. Nu qofatu hin ta'in nama 15,000 Oromoo 15,000 Musliima 15,000 su dhaggeeffataa jira. Yooma sheeka Rooba illee balleessaa qabaatan illee hin dhiiftaaf malee diduun hin ta'u amma kana keessatti. Araaramuun tokko ta'uun waajiba Islaamaati. Balleessa namni qabuun jiraata balleessiteetta jennee akka inni ifama gaafatu goona malee hin araaramu jechuun murtii guutoo ati angafa keeti sheeka Roobee ishii jechuu qabda. Nus immoo angafa keeti akka angafummaa keenyaattis umriidhaanis wal angafnaa Islaama baay'ee gurguddaa jiran keessa. Kanaaf jennaan isin lamman keessanuu diduu hin dandeessan. Balleessaan jirtu garuu balleessaan kun jira kanarratti dhiifama wal gaafachuun inuma jirti. Sheek Jaabir kiyya nama meeqatuma miidiyaa kanarratti nutti dhaadataa isinitti dhaadataa waan meeqa jechaa oola. Walumaa dhiisnee walumaa dabarree rabbi namuma jiraatis ittiin jiraanna jechuudha malee ituu jecha namaa kana hunda dhaggeeffanne yoom sooshaal miidiyaa kanarra jirra. Kanaaf jennaan maaloo nu wal diduun nu wal qeequun gaariin ta'u akka amantaattis akka oromummaattis namni inuma balleessaa sana immoo dhiifama gaafannaan irra darbuudha malee sheeka kiyya si caalaa hadiisan beeku guyyaa 4 caalaa waliin oduun hin taatu isinuma nutti himaa beekan guyyaa 3 caalaa kanaaf jennaan kanaan ilaalamtu isa jedhuun murtii kiyya. Sheeka Roobee Jamiila itti walii deebisi kalaaf. Asli asirratti ilaalela yara kenna amma namni walimatu namni araara fedhu yooma dhugaa dubbanne numartuu nama gurdaadha wal arrabsaa hin araaramu yaa'ii taate. Nagahumaan waan keessan san himattanii Sheek Roobeellee yoo isin balleesse kunoo kana badii qaba ittiin amuru jaarsa yoo Hamzaa fi nuti guutoolleen akkasii waa balleessa walitti akkasitti namni itti muree nama 15,000tu jira. Akkasii waddaan baatan jechuu araara barbaadan malee yoo ammoo lolaa deemtan inni illee yoo dhufe waa lolaa waa jedhaa nama haaruun beeytan akkuma keessa dubbiin numa babal'attii jechuu barbaadeet akkasitti fudhadhaa gara biraatti fudhatin jechuu barbaada akkasii araarri haa bu'u. Waan takka taaniin jechuu barbaadu galatoomaati wanni kun beeyta naa fi asliilleen waan kana asumatti dhiifama ja'aati fixaa keessaa ba'aa jedhanii nutilleen jechi nuun ja'ame nutis jenneeni beeyta wanni kuni namni hijaa walirraa qabu jiru. Namni hundinuu nama muslimaa obboleessa kiyya kan muslimaa ta'ee wanni akkanaa jibbamaan irraa bahuun gaarii jee duubaa wal qomatee waa walirraa jibbee waan san walitti dubbateeti malee waa walirraa jibbe san har'aan tana as fuula dura wal taa'ee araaramaaf hayyamamaa ta'ee nuti hundinuu Oromoodhaa obbolaadhaa muslimaa likki ija walitti himee bakka kanatti ati dogongortee jee walitti himee manguddoo as jiru kun hundinuu itti muree addaan gallaa jira. Laal nama 15,000 kana keessa sheekkootii gurguddoo jira hayyuu waa beekuu jira nama jiruutii miti nama kana duratti hayyamamaa miti hin je'inaati obboleeyyan kiyya waliigallee diinummaa walirraa hin qabnu nama walirraa ajjeesee namaaf fixa lubbuu namaa tu'i. Kanaaf afoo itu waliin jechaa gara araaraa dubbii laafifne ayaanu garuu fuula duratti bakka kanaan siraa jibbee bakka kana wayii naan jette jaa walitti madhannutu osoo jechi tokko walitti hin himatin harka wal qabnee afoo inaan illaa jennee addaan goolabne. Isin akkas ta'uu maltan yaa dekeeti. Kuni ka Sheeka Roobee akkaawuntiin galchitan Sheeka Roobee ka orjinaalii galcha. Ani gaafiin kiyya nama narrabsinaa keettaniif osoo narrabsuuraa qabaadde silaa yeroo gabbeetiin fi kiyyaaf gaata yeroo dheeraa kana hunda dubbaddan ture. Even ifa namaa godhullee hin barbaanne gadi ba'ee dubbadhee maaliif waan hin beekuuf. Anaattu murtii guutuu akkana godhe murtii guutuun akkana ta'ee ajjeefamuu qabas namoota san keessattis tokko ana ture. Haniin egaan maneedhaa sanii bees egaa waan dila san boodallee caal deebita kan kanneen amma isin asitti wanneen gaafachuu barbaadeewu araara dura namni maalirraa kaatee itti aartee yoom immoo kijibni amma reefun tanaan harkee ol seene keessaan itti ergee keessaan itti barreessee mee guyyaa takka teekistuma haay jettu takka yoo inni naa fi inni walii barreessinee jiraate tanuman tokkoffarratti gaafachuu barbaada fagoo miti tokkoffarratti. Na dhaggeeffadhu. Talamaffaadhaa araarri sobaa immoo hin barbaachisu akkasii dhugaa dubbatanii nama walitti araarsan yoo ta'e eesun sirrii. Ammoo namni kun jalqabarraa kaasee jibee narratti nama baay'ee weerara nama tokko sobaan maqaa balleessee maqaa isaa faalee ooleen bulchu wanta inni namaa safareen deebisee safaruuf kanallee hin jenneenan maaliin jechuu isinii barbaada
ani naafi nama kana jidduu jechi afaanii hin jiru wal dhabbiin hin jiru wanni wali kannineef walirraa fuune hin jiru nan himanne isan himanne ani jaan isan agarre namni wal dhabeen immoo dalagarratti haa ta'u wali kanninee wal dhabneen haa ta'u nama biraati wannumti isaa wajji wal qabsiisee hin jiru maqaa kiyya dhahatee hooy akkuma duraan beetan ajandaa uffachuu akkuma dubbii deengaddaata hoteelaa sanii wanti teessani ani immoo sheekaa roobeettu hidhee anaatu hidhee jee inni dubbateef kana manni murtiitii fi namni as jala jiru kun namni achi hin jirre jiru ni beeka anaa wajji waa wal qabatu miti tokko farratti namni amantii muslimaa sallallahu alaihi wasallam jee dubbii eegalu tokko bila kan hin kijibu wanni si godhan jiraati maaliif araaramuu didda murtiya wanni inni na godhe maqaa kiyya balleesse maqaa balleessuu qofaa miti anaatu hidhe jeeti dhimma nama dhuunfaa wajji qabu dhimma seerri qabatee jiru kamanni murtiidhaa boodalaalee araaramuu qophiidha moo qophii miti araara sobaa araaramuuf qophii miti. Bakka eegasuu gaafa inni bira jiru wala dubbatta malee bakka abbaan jiratti